Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Kun raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Waltiin nagaa dhaggeeffattoota keenya sagantaa galgala har'aan isinitti himaa ani Baqqalaa Toomaati. Dhukkubni maalummaan isaa hin beekamne Booranatti mudate uummata yaaddesse. Wanti dhibee kan fida afaan faranjii saandi filaa jedhani. Saandi filaayin kun koodicha galti biyya keessatti galti. Paartileen maqaa adda bilisummaa Oromoo qaban lama boordii filannootti galmaa'uuf adda addatti iyyataniiru ammoo tokkummaaf hojjetaa jirra jedhu. Adda bilisummaa Oromoo lama waan jiruuf hin barbaannu rakkoo keenya laallannee hidhannee jaarmaa tokko ta'uu barbaanna. Ayyaana Ashandaa irratti uffanni maqaa Dabratsiyoon jedhamu moggaafame hedduu jaalatamee jetti gabaasni gara siinuu geesse isin dhageessifna. Gidduutti ammoo oduu addunyaa isinitti himnaa nu waliin yeroo gaarii. Godina Booranaa aanaa dirree ganda magaalootti namoonni hedduun dhibee hin beekamneen qabamanii hospitaala Yaaballootti yaalamaa jiru. Uummanni naannichaa dhukkuba kanatti hiitee jedhee waama. Itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa godina Booranaa kan ta'an obbo Roobaa Dheengee garuu dhibeen kun kabiraa ta'uu danda'a shakkii jedhu waan qabnuuf mirkaneeffachuuf hojjechaa jirra jedhu. Ammatti namni jiru hedduudha. Fayyee baay'ees jira. Yeroo ammaa kanatti garuu namni gara 52 akkasitti yaalamaa jiranii jiru. Namni hin jiru man yaala keessatti haa ta'uuti immoo meebii dhibee biraatiinis du'uu danda'ani. Garuu uummatni dhibuun kana jedheen kaasa namni sadii akka achitti odoma yaalan dhaqqabeen du'e itti hafaasani. Godina keenyaatti aanaa dirree ganda magaalooti kan itti argamaa jiru. Jira iddoo sun iddoo bishaan jiranii halabooredhama. Lafti sunis pooticha. Kiittee haa jennu malee wanti dhibee kan fida afaan faranjiitiin saandi filaa jedhani. Saandi filaayin kun koodicha galti biyya keessatti galti. Kanaaf dhibeen kun immoo milikeetiin agarsiisa. Konfirma ta'uu baatu malee milikeetiin dhibichi dhibuma leeshminaasis jedhan sun fakkaata. Garuu yoo qoricha dhibee suniif ta'u kennanii namni baay'een biyya fayyaa akkasitti bawaa jira. Kanaaf immoo konfirma godhuu fi biiroo waliin mari'annee naannoollee irra dhufanii ministeera fayyaa irraati dhufanii jiranii fayyaa addunyaa irra World Health Organization kan WHO irra dhufanii jiranii waliin mari'achaa jirra. Bulchaan aanaa dirree obbo Hasan Ukee dhibee kana to'achuudhaaf yaalaa akka jiranii fi ammatti falli guddaan jiru namoota naannicha irraa godaansisuu akka ta'e dubbatu. Dhibeen kun almost jiisodiin olii agamma haagi jiisodii waliin ta'a. Yaa'u dhibee tiitee shakkama. Akka kanatti hojiin rakkoo kanaan wal qabatee furuuf hojjetu tokkoffaan riippoortii qaamni dhimmi ilaalu godinaaf naannoo hundaan qabsaa turre jira. Kan qofaa miti abbaa warra 60 naannoo sun jiruu fi saaphaanii siree kaatiittis kan ittisuu danda'u raabsamaa ture. Biifaan keemikaala geggeessinee koree itti dhaabnee waan kan taasisu forsi ilaalaa turre. Godina irratti seerri doktorooti qabbu'anii naannoo sun ilaalaa turanii maaf godhuuf iddoon sun ilaalamaa ture. Haa ta'uuti kanaan dura waggaa 3 dura naannoo kanatti dhukkubni kun uummata miidhaa ture. Kanaaf namni hospitaala Yaaballootti yaalamaa ture. Keessiin akka baasnu qabnutti amma hospitaala keenya buufata keenya birallee akka kanatti sadarkaa kanatti waa yaalamuu danda'u miti. Falli guddaan waan kanaaf kan ta'uu danda'u uummata naannoo sun godaansu qofa. Akka dhibaatiin lubbuu namaa kun hin daballe achi godaansuuf uummata mariisiifnee waliigalee jira. Uummata godaansuuf immoo almost torbaan lamaanutti fudhata kan laallee mari'annee findee yeroo danda'anii ibsina. Haalli jiru kanuma. Gabaasa itti aanutti ceenee ayyaanni Ashandaa naannoo Tigraayitti kamiisa hagayya 16 eegalee kabajamuuf jiru irratti uffanni aadaa maqaa pirezidantii naannichaatiin moggaafame jaalatamummaa hedduu argatee jedha gabaasni gara siinuu ga'e ammayyuu itti aanatu isinitti hima. Kabaja ayyaana Ashandaaf uffata aadaa gosa adda addaa miidhage qopheessuuf daldaltoonni dorgommii ni taasisu. Maamiltoota caalatti hawwachuuf kuula geeddaruun uffata oomishaniif maqaa moggaasuun barsiifata haaraa dhihoo eegaleedha. Bara kana maqaa uffata qophaa'aniif ba'an keessaa tokko Dabratsiyoon kan jedhamudha. Kunis maqaa bulchaa naannoo Tigraay. Uffanni kunis maamiltootaan hedduu barbaadamaa ta'ee jira jedhu daldaltoonni. Uffata hodhee kan gurguru Yamaanan akkamiin maqaan kun akka moggee dubbata. Ashandaa carqii shimuu bakka maqaa kan moggaasu namootuma uffaticha hodhanii oomishanidha. Kuula alaabaa naannoo Tigraay fi Itoophiyaan kan miidhagfaman hedduun jiru. Maqaan kan moggaafamu caalaatti akka gurguramuuf. Fakkeenyaaf Dabratsiyoon kan jennu jaallatamaa waan ta'eef
namooti alaa dhufanii isa kami Dabratsiyoon nuun jedhu kana yeroo jennu battaluma sanatti bitatu. Boomatan gaza ማለት ነው. Maqaaleen huccuuleef kennaman yeroo yerootti gegedderamaa deemu. Fakkeenyaaf huccuuleen maqaa akka Obaamaa fi Qaanaa jedhaman kanaan dura moggaafamanii turan. Haa ta'u malee kuni mootummaa hin gammachiifne. Hooggantuu itti aantuu biiroo aadaa fi turizimii naannoo Tigraay kan ta'an Aadde Zinaabuu Halafoom aadaan Ashandaa yeroo yerootti wanta gegederamuu hin qabu jechuun qeequ. Ashandaa በበዓመቱ ልቀየር ፋሽን ይሆነ Ashandaan faashinii miti. Waggaa waggaan kan geeddaramuu qabudha jennee hin amannu. Hodhaan isaa adda adda ta'uu danda'a. Ta'us garuu aadaan isaa geeddaramuu hin qabu. Sababiin isaa aadaan kun dhalootaa dhalootatti kan darbaa dhufedha. Carraa hojii hedduus uumuu danda'a. Yeroo yerootti geeddarama yoo ta'e garuu itti fufiinsa hin qabaatu. Shamarran uffata aadaa Ashandaa bituutti akka deebi'aniif miidiyaa hawaasummaa irratti sochii taasifamaa jiruun garuu lakkoofsi namoota uffata bulchaa naannoo Tigraay mogga'ee kana bitan hir'ataa jira jedhameera. Daldaltoonnis osoo nuti huccuu kana hin oomishin dura sochiin kun osoo godhamee jiraate nuti kasaarree hin teenyu turre jechuun komii isaanii dhiyeessaniiru. Dhimma maqaa tokkoon boordii filannootti galmaa'u adda bilisummaa Oromoo irratti yaada hayyuu dureewwan lamaan of harkaa qabna. Dursa garuu oduu addunyaa sin dhageessifna. Hamzaa Huseentu qopheesse. Galatoomii Baqqalee manni maree mootummaa naannoo Sumaalee yaa'ii ariifachiisaa afuraffaarra geggeesseen hooggantoota haaraa muudee wiixinee labsii manneen hojii qaamolee hojii raawwachiiftuu irra deebiin hundeessuuf ba'ee raggaa'iseera. Walgahii kana irratti biiroowwan 8 walitti dabalamuu murtaa'eera. Manni mareechaa miseensota yakka dhiittaa mirga namaan shakkaman 2 irraa mirgi himatamuu dhabuu akka ka'u murteesseera. Manneen murtii shari'aa hundeessuu wiixinee labsii dhiyaates gara koree dhimma seeraatti dabarseera. Xiyyaarri Itoophiyaa naannoo Sumaalee magaalaa Godeerraa gara Somaaliyaatti imalaa ture Juubaaland magaalaa Kismaayyoo qubachuu dhorkame. Buufata xiyyaaraa Kismaayyoo waa'ee xiyyaarichaa odeeffannoo waan hin qabneef qubachuu akka dhorke hima. Xiyyaarri koomaandoowwan 90 fe'ee ture jedhamu kun darbee kibba lixa Somaaliyaa magaalaa Baayidawaa qubachuun himama. Kaameruun keessatti garee fottoquuf warraaqsa geggeessan ka hoogganan Sisikuu Ayuk Taabee fi waayillan isaa 9 hidhaa umurii guutuun adabaman. Mana murtii waraanaa magaalaa Yaawundeetti ka itti murtaa'ee namoonni kunniin fincila geggeessuu shororkeessummaa deeggaruu fi oduu sobaatiin himataman. Ayyaanni Irreechaa bara kanaa akka lakkoofsa Itoophiyaa fulbaana 24 magaalaa Finfinneetti fulbaana 25 ammoo Bishooftuutti akka kabajamu gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo beeksise. Gumiin kun har'a ibsa kenneen foolleewwan 20 ta'an uffata aadaan faayamanii nageenya eegsisuuf qophaa'u beeksiseera. Mootummaan Tarkii lammiilee Siiriyaa waraqaa seera qabeessa malee magaalaa Istaanbul jiraatan akka bahan akeekkachiise. Aangawoonni biyyattii namoonni kunneen Tarkiidhuma keessaa bakka itti galmaanitti deebi'uu akka qaban beeksisuu isaanii himu. Baqattoonni Siiriyaa garuu iddoo waraanni hammaataan jirutti nu deebisaa jiru jechuun komatu. Guyyaan haqaa biyyaalessaa akka lakkoofsa Itoophiyaa qaammee 5 akka kabajamu abbaan alangaa federaalaa beeksise. Guyyichi mata duree ani haqaan nan abboomama jedhuun kabajama. Sirni haqaa akka mirkanaa'u qaamolee gumaacha taasisaniif sagantaan beekamtii kennuus qophaa'eera. Oduun har'aaf qopheeffanne isaan kanneen turan. Gabaasa xumuraarra geenye paartileen siyaasaa lama maqaa adda bilisummaa Oromoo jedhuun boordii filannoo Itoophiyaatti galmaa'uuf iyyatanii adeemsarra akka jiran boordichi BBC'tti hime. Itti gaafatamtuun qunnamtii uummataa boordii filannoo Itoophiyaa Sooliyaanaa Shimallis paartiin lama maqaa tokkoon galmaa'uu hin danda'u. Haa ta'u garuu lamaanuu galmaa'uuf ulaagaa barbaachisu guutanii argamnaan murteen dhumaa kan boordii ta'a jetti. የፖለቲካ ፓርቲዎች ምዝገባ አዋጅ ላይ በጣም ረዣዥምና ለብሲ ገልሜ ፓርቲ ላይ ሲያሳ irratti ulaagaawwan dheeroo fi gurguddaatu jira. Ulaagaawwan kun wayita guutaman dhumarratti boordiif dhiyaatee boordii murteetti kenna. Ammatti lamaan isaaniitu sadarkaa sanarra hin geenye. Kanaafuu beekamtiin maqaa dhaaba kamiifuu kenname hin jiru. Haa ta'u malee gareen adda addaa lama maqaan keenya ABO'dha jedhanii adeemsa galmee akka eegalan ni beekna. Dameen paartiilee siyaasaa boordii filannoo Itoophiyaa akka seerri jedhutti ragaaleen hundi guutamaniiru jedhee wayita amanu
aanu murteef gara boordiitti dhiyeessa. Boordiin ragaalee dhiyaatan irra dhaabbatee murteessaa jechuudha. Akka seeraatti dhaabni lama maqaa tokkoon galmaa'uu hin danda'u. Amma garuu adeemsa eegalan malee murteen hin kennamne. Nuyi ammoo adeemsa irratti deeggarsa kennina malee dhorkuu hin dandeenyu. Murteef wayita dhiyaatu boordiin kan murteessu ta'a. ለውሳኔ ሲመጣ ቦርዱ የሚወስንበት ይሆናል። Paartileen lamaan gama isaaniin ulaagaa isaaniirraa eeggamu xumuratanii murtee boordii filannoo eegaa akka jiran himaniiru. Boordii filannootti galmaa'uun cinatti garuu walitti baqnee dhaaba tokko ta'uuf hojjetaa jirraa jedhu. Abaa'oo tokkoomee fi abaa'oo qaama ce'umsaa walitti baqanii maqaa abaa'ootti deebi'aniif hayyuduree kataan abbaa nagaa jaarraa. Seenaa adda bilisummaa Oromootiifis yaallan wareegamanii seenaan warra akka lubbuun jiraannee hiree amma uummanni Oromoo argateefis adda bilisummaa Oromoo lama waan jiruuf hin barbaannu rakkoo keenya laallannee hidhannee jaarmaa tokko ta'uu barbaanna. Sun duris dubbataa turre ammallee ammoo waliin haasawaa jirra. Tooftaaf waan itti dhimma baanu osoo hin taane addi bilisummaa Oromoo bakka tokkotti deebi'ee jaarmaa tokko tahee biyya kana keessatti akka soso'uu fi ijjannoo keenya kun kaayoo irratti malee dansaa irratti wal dhabe keessa waan hin jirreef inti qannas kajennu abdii qabna. Garuu immoo dhuunfaadhaan immoo galmaa'uudhaaf carraaqqii gochaa jirtu akka paartii of danda'eetti waan naan jechaa jirtan kana wajjin waliin faalleessu. Kaniifi kun gargari mircaa boordiitti galmeessuun dirqama waan dirqamaati malee kaayoo keenyaan kaayuun keenya ummata tokko dhaaba tokko kaayoo tokko waan qabsoofnuufi inni gochuu barbaannus ka godhuu qabnus tokko taanee fixannee dhimma kana hojiirra oolchuudha. Amma kan namni hedduun illee gaafataa jiru egaa haasaa jirtan eega ta'ee gara fuulduraatti dhaaba tokkotti deebisuu karoora akkasii eega qabaattanii